ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan, duuba kalee Suuratul Baqraa waan jennee, islaamummaa tana Nabiyullaahi Ibraahim alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam kaabaa jaaranii, waa cufa fixanii, islaamummaa tana gartee "ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون" jeen. Eenyuun? Ilmaan isaatiin. Akkasumatti Rabbi subhaanahu wa ta'ala Nabiyullah Ibraahimiin ni filatee. Maaliin gidee gartee وإذ قال إبراهيم وإذ قال له ربه أسلم، إسلاما يا إبراهيم ويتجين، قال أسلمت لرب العالمين. Rabbi aalamaatiif islaamawee. Eegasii islaamummaa tana duuba gartee dhaame Nabiyullah Ibraahim ilmaan isaatiif, Nabiyullah Yaaqub ilmaan isaatii dhaame. Eegasii duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala "تلك أمة قد خلت" jeen. Aayanni tun lama danuuf deebite ammaas. Idan duuba aayata 135, "وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين". ومن العجائب dubbii Yahudaa fi dubbiin Nasaaraadha. Nasaaraa, أهل الكتاب, warra gartee Nasaaraa kana Kaatolikii qabi, Ortodoksii qabi, akkasumatti Yahudaa Juushii qabi. ومن العجائب dalagaa isaanii, وقالوا waan jaan, كونوا taha, هودا Yahudaa taha, تهتدوا jechu. Abooni qajeeltanii, Yahudaa taha, Yahudummaa tana fudhadha. وقالوا ammallee waan jaan, كونوا taha, نصارى nasaaraa taha, تهتدوا ni qajeeltanii, nasaaraa taha, Ortodoksii fi Kaatolik qeebala, ee Gooftaa Yesus qeebalaadha, Nabiyullah Ciisaa عليه على نبينا الصلاة والسلام, Rabbi innini isa qeebala, تهتدوا ni qajeeltan. Yoo qajeelluma yoo barbaaddan Yesuusitti amana, qajeelluma yoo barbaaddan Yahudummatti amana, Uzeyr ilma Rabbiiti jaa. قل waan jettuun, بل hin qeeballu, Yahudummaa fi Nasaarummaa hin qeeballu. بل ملة إبراهيم, karaa Nabiyullah Ibraahim, حنيفا أي مائلا إلى التوحيد, حنيفا ka mushrikan ta'in, ka waan takkan ta'in, ka makluuqan gabbarre, ka mukan gabbarre, ka dhagaan gabbarre, ka malaayikaan gabbarre, ka ambiyaan gabbarre, karaa gartee حنيفا, karaa tokkichaa Haaliqa qofa gabbaru, karaa kana qabanna jiin. وما كان من المشركين, mushrika irraa miti Nabiyullah Ibraahim. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. وقالوا waan jaan, كونوا taha, هودا yahudaa taha, تهتدوا akkas jechu. Yahudaan akkas jettu kopatti. وقالوا maas waan jaan, كونوا taha, نصارى nasaaraa taha, تهتدوا ni qajeeltanii. Ajaa'iba! Namayyuu kan mazhaba isaan nama yaamu laal, karaa isaatti akkan nama yaaman laal. Idan duuba gartee namayyuu kanatti karaa isaan nama yaamu kana ummanni Muslimaa irraa gabaabbatee, amantuma teenya ta harkaa qabnullee gartee sirri gabbaruu dadhabne. Nama biraatti yaamuu dhiisi, nuti harkaa qabnuhu sirri ittiin jirru jechu. Rakkoon teenya takka tana. Maaliif peenta yoo fudhatte sirritti pampleeta gartee wanni kana barreessanii mana mana dhufanii gartee hiran namaaf, jabeenya isaanii ilaal. Gooftaa Yesuus qeebali jaanii magaalaa keessattis mana si dhadhawanii naamusaan sigalee if qaqqabanii ohoodho siin jaan. Numa dubbisi, umaa numa dubbisi, baay'atatti baasanii, maallaqatti baasanii. Walaakin ati immoo ilmii qabduun, beekumsa qabduun, qabeenya qabduun islaamummaa tana gartee ماذا قدمت لدينك? Maal dabarsite gizee ummanni kun akkanatti كونوا هودا yahudaa ta'a أو نصارى nasaaraa ta'a, ta'a ni qajeeltanii, qajeelluma yoo barbaaddan koottaa Yahudaa Nasaaraa ta'a ja'an kanaati, karaa haqaa harkaa qabdu gartee dadhabatteeti. Islaamummaan Diinul haqqi laa rijaala lahu. Diin haqaa ka dhiira hin qabne. Amantiin biraa amantii baaxilaa ta dhiira qabdu. Ta dhiira qabdu. Waqaaluu waan jaan kuunuu tahaa huudan yahudaa ta'a. Aw nasaaraa nasaaraa ta'a. Tahtadu. Ni qajeeltanii. Qul waan jettuun millata bal millata Ibraahiima bal karaa nabiyullaa Ibraahim haniifan haniifan jechuun ay biduuni meylin ila shirki wal kufri ka shirkii fi gartee kufriin qeeballe karaa haqaa karaa rabbii tokkichaa qofa gabbaru wamaa kaana min almushrikiin bal kaana mukhlisan lillaahi mushrikaa miti aayata kanarraa wanni ati argattu ahlul baaxil warri gartee dharaa baaxilirra warri jiru amantii isaanii nama yaamuurraa hin deebi'an iskuula jaaruun waan adda addaa godhuun baadiyyaa tana keessa waan adda addaa godhuun gara amantii isaanii ijoollee xiqqishoo fidaa jedhanii irraa fuudhanii amantii isaanii barsiisan. Eessa jirtaati? Eessa bikkee ati jirtu billaa aleeka. Kana godhan. Godhu jirtaati. Anna ahlul baaxil laa yaaluuna juhdan tattaaffii godhuu irraa hin deeman fi daawati ilaa baaxilihim dhara isaaniitti nama yaamuurraa wa tadliili naasi nama jallisuurraa liqawlihim kuunuu huudan aw nasaaraa tahtaduu kana jaallaal baaxil isaanii nama yaamuurraa hin deemanii jechuu tanaaf rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi amantiin tun amantii haqaa akka ta'e akka taate sirri beekan فإن اليهود والنصارى آتاهم الله الكتاب كتاب ربي كنف توراة في إنجيل وهم يعرفون النبي صلى الله عليه وسلم إرقبا ربي سر بيخن كما يعرفون أبناءهم أكا إلمان ساني بيخن بيخن نبيي أقاته بيخن أكما ربي سبحانه وتعالى سورة البقرة آية الإبا في أفرتمي جان نفا مالجي الذين آتيناهم الكتاب يعرفون كما يعرفون أبناءهم جي ربي سبحانه وتعالى آية كان لعل برفاق رمال قال الذين آتيناهم الكتاب نتوري كتاب توراة في إنجيل كذنيف يهودا في نصارى يعرفون نبيخن يعرفونه نبيخن رسولا صلوات ربي السلام عليه كما يعرفون أبناءهم يتشكيل ما ساني بيخنت آية قالوا وانجنا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط ميرا كيف دوان سانجان قالوا وانجان آمنا نتدقوم سنة بالله ربي آمنه قالوا وانجان آمنا آمنا بالله ربي آمنه وما أنزل إلينا وان رب فمتي آمنه أقررنا يجبر بوجودي أي آمنا قالوا وانجان آمنا بالله ربي آمنه dhiiroo rabbitti amanuun tun akkami rabbitti amanuu waa afur qabdi ikhwaani tokkoffaa الإيمان بالله سبحانه وتعالى يتضمن عدة أمور waa afur tokkoffaa الإيمان بوجود الله بوجوده argamiinsa rabbitti amanuu argamiinsa rabbitti amanuu tokkoffaan lammaffaa الإيمان بربوبيته rabbummaa isaa samii eenyuume rabbi dachii eenyuume ilma namaa eenyuume توحيد الربوبية lama ji sadaffaa الإيمان بالألوهية isa qofa gabbaru توحيد الألوهية jedhaniin توحيد العبادة isa qofa gabbaruu waan biraa gabbaruu dhabuu eega inni si uume isa qofa gabbarire afraffaa الإيمان بأسمائه وصفاته maqaa isaa sifaa isaa cufatti gartee amanu وما أنزل إلينا قالوا آمنا بالله ربي أمنه وما أنزل إلينا وأن رب فمتي أمنه هو القرآن وما أنزل إلينا وأن رتبوا فمي قرآن اللي أمنه وما أنزل إلى إبراهيم وأن نبي الله إبراهيم الرب كتاب نبي الله إبراهيم الرب وإسماعيل نبي الله إسماعيل الرب وإسحاق نبي الله إسحاق الرب ويعقوب نبي الله يعقوب الركب والأسباط أسباطي تنرى واللبن أسباط تن قبيلة قسمو Moo gartee hortee ambiyaati, hortee nabiyullaa Ibraahimii. Akkuma Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa jee nabiyullaa Ibraahimis wa nabiyullaa Ismaa'iil wa Ishaaq wa Yaaquub kitaabni irra buufame ee irra buufame suufi Ibraahim wa Muusaa dhageesseemi. Duuba kitaaba kana gartee kitaabni nabiyullaa Yaaquub irra bu'e kami? Ka nabiyullaa Ismaa'iil irra bu'e kami? Ka Ishaaq irra bu'e kami? Nuun himne, nuun himne. Kitaabni irra bu'ee bira kuti, wanni biraan jirtu. Maal jee Rabbiin? Laqad arsalnaa rusulanaa, ergamtoota keenya ni ergine, bil bayyinaati bil waadihaat, waanzalnaa ma'ahumul kitaaba, kitaaba isaanii wajjin buufne, wal miizaana, miizaana buufne, liyaquuma annaasa bilqisti, akka nama gartee haqaan bulchaniif dostoora waliin buufne. Haya, wal asbaaxii tana fassarra duuba. Inna almuraada bihim abnaa'u Yaaquub jedhanii warri gariin, ilmaan Yaaquubi asbaaxiin tun. Waqiila, waan jaan warri gariin immoo, almuraadu bil asbaax alqabaa'il, gosaa jaan. Gosa ta'uu maaltu daliila jennaan, suuratul Aaraaf aayata 164, waqaxaanaahum ithnaa asharata asbaaxan umamaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Bani Israa'el gosa 12tti adda baafne. Asbaaxni tun duuba gartee irra gaariin jaa Useymiin gosa ta'uudha jaa, wallaahu alam. Wamaa unzila ilaa Ibraahiima aamannaa sanittiita. Waqaaluu, waan qaaluu, waan jaan, aamannaa billaahi, Rabbitti amanne, wamaa unzila ilaynaa, quraana nurra bu'ettillee amanne, aamanna ammaas, wamaa unzila ilaa Ibraahiima, waan nabiyullah Ibraahim irra bu'etti illee amanne, kitaaba, wa Ismaa'iila wa Ishaaqa wa Yaaquub wal asbaaxi, qabiilaa gosa gosatti. Wamaa uutiya, waan kenname, Muusaa, nabiyullah Muusaan sanitti illee amanne, wa Iisaa, ka nabiyullah Iisaa, Tawraat, Tawraat nabiyullah Muusaa, Injiil nabiyullah Iisaa alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam, Iisa ibnu Maryam, nabiyullah Iisaa. Wamaa uutiya nabiyyuuna, aamanna ammaas amannee jira, wamaa uutiya, waan kennaman, annabiyyuuna, nabiyyoonni, min rabbiim, rabbii isaanii biraa waan kennamanitti amanne. Laa nufarriqu, addaan hin baafnu, beyna ahadin, beyna jama'atin minhum, isaanirra ambiyaa takka addan baafnu. Nabiyullah Muusatti amannee nabiyullah Iisaan dinnu. Muhammad rasuulatti amannee nabiyullah Iisatti amanuu hin dhiifnu. Namni rasuulatti amanee nabiyullah Iisatti hin amanne ni kafra shari'a islaamaa keessatti. Tanaaf rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi jaalannee, nabiyullah Muusaa jaalannee, nabiyullah Iisaa arrabsinaan ati gartee islaamummaa keessaa baata. Nabiyullah Muusaa arrabsuu dhiisi, yoo itti amanuu diddee'uu islaamummaa keessaa baata. Islaamummaa keessaa baata. Ambiyaa tokkotti amantee tokko yoo kafartee ati kaafira. Laa tazaalu annaka kaafir. Kaafiraati. Imaana gartee jahan irraa tokko. Al-imaanu billaahi. Gara an tu'mina billaahi wa malaayikatihi wa kutubihi wa rusulihi واليوم الآخر وبقدره خيره وشره من الله تعالى. إذن رسول توتا شفت يون أمانين مالت كافر كافر. رسولتي أمنتي صلوات ربي السلام عليه نبي الله عيسى يودي دي أتي كافر كافر. Hanga feete hajjii dhaqe, hanga feete leelii dhaabbachaa buli, akkasi quba qabaadhu. Tanaaf wamaa utiya Muusaa, waan nabiyullah Muusaan kenname, Tawraatitti illee amanne, wa Iisaa, wamaa utiya Iisaa, nabiyullah Iisaa alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam, waan inni kenname, injiil inni kennametti illee amanne, wamaa utiya nabiyyuuna, waan ambiyoonni cufti kennamanitti gartee amanne, min rabbiim, rabbii isaanii biraa. Laa nufarriqu, addan baafnu, beyna ahadin, beyna jama'atin minhum, isaanirraa, wanahnu, nuti, lahu muslimuuna. Dhaggeeffadhu kunu, ey mustaslimuuna, nabiyullah Iisaafis nabiyullah Muusaafis ambiyaa cufee gartee laa nufarriqu beyna ahadin, tokkoo isaanii addan baafnu. Akka Yahudaan nabiyullah Muusatti amantee Iisa kafarteen taanu, Nasaaraan Iisatti amantee rasuulatti kafartee kaafira ta'an. Nuti ambiyaa cufatti amannaa, itti amannaa ambiyaa rabbii ta'uu. Ergamtoota Rabbii ta'utti amanna Nabiyullaa Iisaa alayhi ala nabiyina salaatu wasalaam. Ambiyaa cufa jechuudha. Haadha huwa laa nufarriqu bayna ahadin. Maaliif laa nufarriqu bayna ahadiin tun tafriiqni likullin ja'alnaa minkum shir'atan wa minhaaja ambiyaan cufti karaa qaban laa yallatti ummata yaaman shari'aan isaanii immoo adda. Shari'aan isaanii idga mangistii isaanii adda adda. Maaliif jennaan likullin ja'alnaa ni goone minkum isinirraa shir'atan wa minhaajaa. Karaa adda addaa jechuudha. Akkasi. Aya. Eegasi waan jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Fa'in aamanuu yoo amanan bimisli maa amantum bihi fakkaataa akka isin amantanitti yoo amanan fa'in aamanuu yoo amanan bimisli fakkaataa maa aamantum bihi islaamummaa akka isin fudhattan tana yoo fudhatan ay bilqur'aani qur'aanatti yoo amanan ambiyaa cufatti yoo amanan hee faqad ihtadaw qaceelanii jiran dhaggeeffadhu qajeelatti bikka tana laal nuti akkana kiristaana islaama addan baanu maarree ka jettu ka olola gartee ooftu abadan adda baanee jirraa nuti tokkoo miti arrallee borullee iftaanillee tokkummaan qabnu isaanii hojii sigalee tokkummaan qabnu liannahu maaliif annaani wahaadaa siyaasatu wahaadaa sani siyaasaa gartee sabaati abadan abadan nama muslimaa muslima ka ta'e sabab fedhe haa ta'u santu obboleessa keenya obboleessa dhugaa fa'in amanuu yoo amanan bimithli maa amantum bihi fa'in amanuu yaani almukadhibiina lirrusul warri ergamtoota kijibsiise kun بل مكذبين للرسول صلوات ربي وسلامه عليه وري ارجما ربي غجبسيس من اليهود والنصارى والمشركين يهودا في نصارى في مشركني فإن آمنوا يوما بمثل فكاتا ما آمنتم به أي بالقرآن الكريم قرآن يؤمنا فإن آمنوا مثل ما آمنتم به akka isin quraanatti amantanii yoo amanan akka isin rasuulatti amantanii yoo amanan alaa sifati maa antum maa antum bihi aala isin irra jirtan irra yoo jiraatan ونحن قد آمنا بالله وملائكته وكتبه ورسله نتمو ربي تي ملائكتي أمنه كتاب شفتي أمنه ergamtoota cufatti amanne aakiratti amanne qadaa fi qadaratti amanne kan akkanatti gartee guututti yoo amanan faqad ihtadaw qaceelanii jiran isaan gartee olola oofan kuunuu huudan aw nasaaraa taataduun seelee Ihtidaa'ul haqiiqiin kana. Karaan haqaa qaceellumni haqaa karaa kana. Karaan biraa fudhatama hin qabu. Didi tana. Haya yoo didanii garagalanoo achumatti rabbii waan jee wa'in tawallaw wa'in tawallaw yaani a'radu عن الإيمان بمثل ما أمنتم إيمانك كيسن اتي أمنتني إيمانك كيسن اتي أمنتني تيو أمنا ها أمنا يودي دني مو فإن أرادوا يودي دني غرغلا فإنما هم في شقاق جلنا كيس جرا فإنما هم في شقاق أمة تكو خوال أبي خيفي خوال أبي Wanni ati jidduu gootu hin jirtu. Obbolummaadha, sabummaa kana waliin qabnaa, minaamin ayisa raamsan hin daleetu. Gaafa ati boochu eenyuu si cinaa wanni jedhe. Yoo masgiida sirra diigan, yoo akka malee si godhan, eenyu si waliin dhaabbata, eenyu si waliin wanni jedha. Kuni gartee siyaasaa sabaati, siyaasaa shiraati. Si galee? Akkas. Namni siyaasaa seenu cufti akkasumatti xiqqaata. Namni gartee siyaasaa mataan seene feetu sheeka ta'i, feetu qeensii ta'i, feetu waan feete ta'i hisaaba kee ni harkatta. Hisaaba kee ni harkatta. Si borobboranii gartee dhukkee si kaasan. Utruk lahum siyaasaa dhiisiif, siyaasaa tee oof, siyaasaa kitaaba keetii oof. Galee? Siyaasaa diin keetii oof. Itti dhiisi. Kana achitti namni si tuqu hin jiru. Kana achi namni si tonni jiru hin jiru. Itti dhiisi. Itti dhiisi. Itti dhiisi siyaasaa mataa keetii tadiin keetii oofu. Kanaafuu kaafirri kaafirumaa laa na amanu namannu nuti. Hin amannu maal onni amannuuf. Maal onni amanuuf saba keetee maal keetee jinnii keetee walaa abadan. Innamal muuminuuna ikhwaana nuti muumintoonni obboleeyyaniidha. Sani qabeenu nuti. Indii እንደዚህ ሆኗል muslimni kana ta'e muslimaa waan akkanaa godhe maarree maarree boofadhaa waan keessan nuti isin keessaa maal goonaame oofadhaa isinummaan balaa galaa deemtaniin isinummaan oofadhaa wanahnu bari'uuna minkum nuti isinirraa qulqullu nuti isinirraa qulqullu Dalagaa teessan irraa qulqullu maal keessaa goona nuti? Isinummaan itti booyaatan. Gaafa nuti boonyuu nu wajjin boonye. Guuza nu ooltan seetanii. Guuza nu ooluu keessaniis hin feenu. Khalaas hin taalamu. Wayin tawallaw didanii yoo garagalan taate ay aaraduu anil iimaan ummata gartee amanuu didee garagalee Nuti gartee rabbii tokkichatti hin amanne maal ta'uuf jala yaana nuti maal ta'uuf gartee isaanii wanni isaanii iyyin dalaga dhabnee boo dalaga dhabnee ummata gartee rabbiin jibbe sigalee ummata rabbiin jibbe ummata gartee diin islaamaan feene ummata arkaan hin feene sawaan kanaa hojii dhalate haa ta'u obboleessa kiyya garaa haadha tiyyaati bee maan ta'an sigalee dura rabbitti jallate dura rabbii dura dhaabbate maal naa godhan Ka dura gartee rabbi dura dhaabbatee rabbiin fudhachuu didee rabbii isa uume gartee dide ka isa tolchee bareechee isa uume kana ka zilzaala gartee akka fedhetti dirgim godhee guyya meeqa guutuu gartee sa'aa 24 ijoollee jirtu tana baasu jira wanni keessaa kana rabbiin waan hedduu nama gaddiisaa immoo dullattii takka ta Turkii ajabal ujaab waan addaa baasuu dadhaban wayita baasuu dadhaban illaa rifeensi isii bana rifeensi isii banaadha nam tokko hin arku kootuu bahi harka nu kanni jaaniin ni didde hijaaba naa kannaa jetteen hijaaba naa fidaa billaa aleekum laala yaa shamarran keenya yaa shamarran tiiktoo gubbaa yaa shamarran qullaa dannasu yaa shamarran tiiktoo kana gubbaa qullaa akka feetan taatan Ittaqullaha rabbi sodaadha aboo hayaa aboo hayaa qabaadha aboo qaanfii qabaadha billa aleykum aboo eyna alhayaa aboo mee qaanfiin aboo rabbi irraa qaanfachuun mee wallaahi dullattiin san nama guddaa mee yeroon tun yeroo alaakaati mee laalladhu fooqii meeqa keessaa cabsanii maal godhanii akkanatti gartee harkachi baasuuf Aboo ani qullaan jiraa rifeensa banaan jiraa naa fidaa hijaaba jetteen. Deemanii hijaaba fidanii dhufan billa aleekum. Subhaanallah akkasi baasan ayyo guddoo. Akkasi baasan. Aya. Mee ayyo guddoon wal qawaa'ida gartee laaladhu wauma shaashii takka illee firra keessuumaa jeera gartee. Mee ayyo guddoo namni itti haajamu jiraa. Likulli saaqixiin laaqix jee duuba garuu arabni waan lafa ta'aa cufa gartee ka fuudhee kutuu ni jira yoo guddoo illee kattee hajamu hin dhabamu si galu jira akkasi duuba gartee hijaaba hijaaba naa kannaa jettee hijaaba kannaniifi hijaaba uffattee akkasi ol baasan duuba rabbii subaana wataala waan addaa garisu jira Takka ta gartee achumatti waninis itti wanni dirgim jee ilmoo achumatti deeysee ilmoonis isiinis nagayaan bahan. Haadhaa min qudratillah. Limaadhaa ummata rabbii tokkichaa kanatti hin amanne khaaliqa waan cufa dalagu kanatti hin amanne maal wali qabna abbaa kiyya nuti maal wali qabnaa Wanni wali qabnu hin jiru durri isaan gartee khaaliqa isaanii baallama khaaliqaa diigan. Jirama nama rabbitti hin amanne maal wali qabna obboleessoo. Maarree keenya minti qishoo keenya waa takka waa takka waa takka warrummaan gartee uummata kaafiraa kanaa hojii dhaabbatee wanni daaraa nu godheewu warruma keenya kana. Balaa galaa balaa galaa itti namannu nuti. Wayin tawallaw yaani aaraduu yoo garagalan anil iimaani iimaan irraa bimisli maa amantum bihi fakkaataa akka isin amantan rabbii tokkichatti malaayikatti ergamtootatti aakiratti kana cufatti yoo kan amannee ka garagalan taate hee fainnamaa hum fi shiqaaqin fi shiqaaqin jallina fagoo keessa jiran. Fa'innamaa hum fi shiqaaqin jallina keessa jiran ummata kunoo kana jallina keessa jiran jedhu kana maal walitti qabna billaa aleeka. Akkana kunoo alhamdulillah. Fa'innamaa hum fi shiqaaqin jaa rabbii subhaanahu wa ta'ala. Ee jallina keessa jiranii hee egas yoo fasayakfiikahumullahu rabbiin siif geha. Gehan kee rabbi abbaa fedhe sodaatin. وهو سميع عليم وهو رب سميع يسمع الأقوال ni dhagaya duuba gartee ma fooqiin guddoon akkanatti namarra dib jette tun akkuma gartee warra hadiisul ghaariiti akka hadiisul ghaar fooqii guddoo irra ciifte walli jala jiru eenyurraa kaasa eenyurraa kaasa eenyurraa kaasa namuu fooqii san jala aboo gartee kheyrii daleeydaniin gara rabbii dawwaladhaa dubbiin hin jirtu Yaa Rabbi yoon sii je'ee gaafa akkanaa kana miskiina nyaachise. Yaa Rabbi yoon sii je'ee gaafa akkanaa akkanaa waan akkanaa godhe. Yaa Rabbi jalaa na baasiin amma 24 hours sa'a 24 guyyaa isniinaati isniina salaasa arba arratti khamiisa laaladhu guyya sadii laaladhu guyya sadii nama guyya sadiichi keessatti rabbiin waan fedhe nyaachisee si galee beela malee waan takka malee jiraa kana gabbaasa rabbiin. Usiituma jala deemmee ati. Miidiyaa kana usiituma jala deemu waan isaan godhu jiran. Si galee? Akkasi ati. Akkasi. Ati rabbiin waan adda addaatiin rabbi si mokkore. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu mokkore. Fa'innamaa hum isaan kun fi shiqaaqin yoo didanii garagalan jallina keessa jiranii quba qabaadhu fasayakfiikahumullahu rabbiin siif ga'a ittiin ilaalin. Wahuwa rabbiin samii'un aliim samii'un yasma al-aqwaal al-ibaad jechoota gabrootaa isaa hin dhagaya. Aliimuun ni beeka gartee keessa isaanii beeka rabbiin. Kanaafuu Yahudaa fi Nasaaraan laa hidaayata bighayri al-iimaani bimaa amantum. Qaceellumni numan jirre gartee waan rabbii tokkichatti yoon amanne tana jala muli. Tana jala muri gartee hin fudhatin. Maaliif arraan tana gartee akkana maareen akkana mintiqishoon akkana gaafattoos akkanumatti ummanni muslimaa booyuu turan. Si galee ummanni muslimaa booye. Siyaasaa Itoophiyaatu bar ajaa'iba wallaahi. Abba akkana godhan malee si galee kursiirra turuun hin danda'amu akkasi beeki. Akkasi beeki. Akkasi beeki. Bataattanteeti hisaaba kannaafii deemtaa jechuudha. Si galee hisaaba kannaafii deemta. Mallas haraara ga'uun mangee alaara ga'uun jaa duuba gartee. Akkasi gaa amma. Si galee? Nama meeqa gooliin gootan gaa isiniis nasiiba keessani carraa teessanii iyyaamee nama isinii tumsu laalla. Iyyaa. Akkanatti duuba ati boolla namaan qotin boolla sana keessa bu'uu mala. Si galee boolla namaan qotin naman tuqin. Si galee የሃይማኖት አባት ምናምን ምናምን የሃይማኖት አባት የሚባል ነገር የለም። ሲገለ ሁሉም እያንዳንዱ የሃይማኖት አባት ነው። ወኒ ከሲን ጅርቱ ወኒ ከሲን ጅርቱ akkas maal mataa aadan taaziyaadha huccuu gurraattii fi rifeensa aduu taaziyaa taaziyaa jiran kaadis taaziyaadha taaziyaan itti fufuu malaa adda dhaabbachuu malaa hin beekne sharaa hanga dhaabanii gartee onni jaan gartee akkas.